bara 2023 Oktoobar 30 irratti riisarchiin tokko gadhiifame. Riisarchiin kun maal jedha? Speaking in public is worse than death for most jedha. Maal jechuudha? Nama dura dhaabbatanii haasa'uun namoota hedduuf du'a caala itti ulfaataa jedha namoota hedduuf. Kanaafuu namoota hedduu keessa anaaf si jiraachuu dandeenya waan ta'eef waan kana isinii qabadhe. Egaa riisarchiin kun kan hojjetame Ameerikaa keessatti. Yeroo riisarchii kan hojjetan waa sadii namoonni akka sodaatitti kaa'ee inni jalqabaa faamilii keessaa nama dhabuudha. Namni ofii faamilii keessaa dhabamuun, inni lammaffaa immoo nama dura dhaabbatanii haasa'uu dadhabuudha. Inni sadaffaa hedduu kan ajaa'ibe du'a sadaffaa irra kaa'an jechuudha. Just bataam akka malee waan nama ulfaatu jechuudha. Bataam isiniin jedhu akka malee na ulfaate. Egaa sagantaa kana immoo wanni an qabadhee dhufeef nama dura dhaabbatanii haasa'uun akkam ta'uu qaba, hammam akkamitti deemuu qabna, wantoota akkamii fayyadamna kan jedhu walii qooduu fi ani waa hunda beekeetti miti actually waan dhagaheerraa isinii qooda, isinis naa qooddanii akkasitti waliin deemnaa jechuudha. Egaa nama dura dhaabbatanii haasa'uun wantoota hedduu qaba. Mana barumsaa irraa eegallee gaafa daa'imummaa gaafa nama dura dhaabbadhu waan akkanaa pireezantii godhu waan akkanaa dhiyeessi namaan jedhamu galgala shamaddadaa bullee barreessaa bullee waraqaa irratti axeereeraa qabannee waa meeqa goone ganama wayita kaanu dhufnee nama dura dhaabbanne kilaasii barattoota dura wayita dhaabattu wanti hundi bade dafqisi keessaa dafqitee akkasii hollattee waa meeqa taataa miire waan beekamu. Egaa wantoonni sunniin waan yeroo san qofaatii miti meebii haga har'aas jiraachuu danda'ani. Wantoota kanneen akkamitti rimuuf goona, akkamitti sirreessina, wantoota akkamii fayyadamna haasaa keessatti, taa'umsi keenya, dhaabbiin keenya yeroo nama wajjin haasa'uun akkaataan fayyadamisa qaama keenya maal ta'uu qaba kan jedhu hamma tokko walii qoonnaa jechuudha. Egaa rakkoolee kanneen yoo kaafne jennee mii akkamitti sirreessina wantoota kanneen kan jedhu laala. Egaa qabxii lama isinii qabadhe dhufee waan dubbiserraa jechuudha. Egaa qabxiin lamaan ani isinii qabadhe kun daayinaamik enerjii fi akkasumas stooriteelingiidha. Daayinaamik enerjii irraa bal'isnee haasofna jechuudha. Daayinaamik enerjiin kun fakkeenyaan isinitti himu. Fakkeenyaaf namoonni saahibban isaanii bira yeroo jiran maatii keessa yookaan immoo sagantaa maatiin qopheeffame yookaan sagantaatti qopheessitee nama waamtu maal kanneen irratti yeroo argamtu enerjiin ati namoota itti keessummeessitu meebii namoota waliin taphattu saahibban kee yoo ta'e immoo saahibban kee waliin ittiin haasoftu sun tooni enerjii daayinaamikii enerjii jennuun kana. Humna qabaa akkaataan itti haasoftu humna qabaa akkaataan itti waa dhiyeessitu kunis enerjii qabaa humna qaba. Inni kun daayinaamik enerjiidha. Egaa isa kana akkamitti fayyadamna yeroo namoota kaaniin haasofnu namoota saahibban kee hin ta'in moobii namoota akkanumaan karaarra deeman ta'uu danda'a, namoota waa itti ibsitu ta'uu danda'a, hoogganaa kee ta'uu danda'a. Akkamitti fayyadamna kan jedhu san isinii qoodaa jechuudha. Egaa riisarchi tokko jira kanarra hojjetame bara 1971 Yuunivarsiitii Kaalifoorniyaatti Dr. Alberto Merhaben nama jedhamutu hojjete. Namoonni lamaa walii galuuf jechuudha waa sadii irraa eegama. Wantoonni sadan kunniin tokkoffaan jechoota afaan keenyaa bahan, lammaffaan toonii sagalee keenyaati, sagaleen keenya akkamitti nama bira gaha kan jedhu, inni sadaffaa sochii qaamaati. Kanneen parsantiidhaan nu kaa'ee jira. Parsantiidhaan jechuudha jechoonni parsantii 7 qofa qabatan bootaa parsantii 7 qofa, akkasuma tooniin sagalee keenyaa parsantii 38 qabata. Qaamni sochiin qaamaa keenya jechuudha parsantii guddaa qabatu, sochiin qaamaa parsantii 55 qabata. Waan hedduu nama ajaa'ibuumi. Waan hedduu nama ajaa'ibu. Egaa wanta kana immoo takka takkaan addaan baafnee ilaallu. Haasaa keessatti sochii qaamaa jechuun maa inni ka jedhu haa ilaallu. Fakkeenyaaf namni tokko saahiba kee ta'ee waan tokko itti himatte. Waan tokko yeroo ati itti himtu cabeetumaan jechuudha. Bar wantichi wanni ati naan jette baay'ee namatti ulfaata. Garuu maal godhan bakka jireenya keessa waan namatti argamu bakka yaadima namni siin jedhee ka deemuu fi wayita waa itti himatte immoo bar wanti ati na himte sun wallaahi baay'ee ulfaata. Garuu maal gootaree hin jiraami chaalenji gochuu qabda. Waan akkanaa kanneen injifattee maal jettee keessa baatee deemuu qabda. Jechuun sochiin isaa enerjiin isaa kun jarri lamaan kunneen nama lama adda beekte si galee. Kanaafuu akkas jechuudha. Kamtu irra si fudhatama, kamtu irra waan ati itti himte saniif fala si gochuu danda'a ka jedhu sochii isaa irraa ilaaltee sochii qaama isaa irraa fuutee murteessuu dandeessaa jechuudha. Egaa riisarchi kanarratti maal jedhaa? Sochiin qaamaa jedha. Sochiin qaamaa akkuma parsantiin isaa guddaa ta'e namoonni waliigaluu yoo dadhaban jechuudha. Namni lama faan garaagaraa ta'ee yoo waliigaluu dadhaban sochii qaamaatiin waliigalanii adda deemuu danda'an. Fakkeenyaaf karaa namatti agarsiisuu yoo barbaade nama karaatu guyyaa tokko karaa kana bahee hin beekne kana jetteen
waa itti agarsiisteetti karaa ati jetteen san keessa bahee deema jechuudha. Hin danda'a. Maaliif akkaataan itti tiimte sun qofti gahaadha jechuudha. Afaaniinuu yoo waliigaluu dadhabdan sochii maqaamaatiin waliigalamuu hin danda'ama ka jedhu ibsa riisarchii kanarratti jechuudha. Kanaafuu fakkeenyaaf namoota wajjin yeroo haasofnu haala kamiin taa'uu qabnaa kan jedhu akkamitti yeroo dhaabbannee haasofnu haala kamiin ta'uu qaba kan jedhu waliin haa laallu. Fakkeenyaaf namoonni hedduun namoota isaanii olii yookaan alaqoota isaanii yookaan bakkitee hojiititti nama dubbisuu yookaan immoo hojii qacaramuu yeroo deeman tokkoffaa cabanii akkanatti injiraan waraqaa akkana qabatanii fa'aa akkana cabanii harka yookaas jala kaa'anii yookaan injiraan mormallee jajallisanii waan tokko ta'anii ta'an. Egaa taa'umsi hundi isaa raankii qaba. Baay'ee akkuma uffannaan raankii qabu taa'umsi keenya istaayiliin dubbii keenyaa kunneen raankii qaban jechuudha. Kanaafuu taa'umsa irratti tokkoffaa yeroo teenyu ceekuun keenya guutee ceekuu akka qabnu jechuudha. Akkana guunnee taa'umsi akka wambariitti yaasa naqashtii taanaan wambariitti akkanatti zanaa inni irratti hirkannee teenya harka keenya akkas gochuu dandeenya, as bira gochuu dandeenya, asis gochuu danda'ama. Garuu wanti guddaan maa inni eye contactiin keenya fuuldura jechuu akka ani amma kaameeraa kana laalutti isinillee akkasitti namicha laaluu qabdanii akkana marallee ol jettanii mormi isin hin cabine boonas isin jala hin ta'a. Garuu akkana riilaaksii taatanii yoo teettan yeroo namichatti haasoftan sochiin qaama keessanii sochiin harkaa hin mul'ata. Kun marti isaa namichaaf pooyintiidha isinii galee taa'umsa keessa jechuudha. Haala kanaan teenyee haasofsinaa jechuudha. Yeroo dhaabbii ta'es akkasuma namoonni hedduun harka dho'ifatan kiisii keessa harka kaa'u harka akkanatti walitti maranii yookaan duubatti akkanatti qabatanii luka takka irra hirkatanii luka takka irra dhaabatan yookaan mul'ii akkana qabatee haasaa yookaan akkanatti mul'ii qabatee haasaa jedhaa duuda fa'aa cabsee haasaa. Ani amma duuda irratti rakkoo guddaa qaba akkanatti namaan haasa'u duudaan akkana fa'aa jedha. Wantoonni kun martuu waan sirrachuu qaban isinii galee. Akkasuma yeroo dhaabbannee haasofnus wantoota kanneen sirreessuu qabna. Dhaabbii keessatti ceekuu keenya qaxxannee ol jennee ilaalchi keenya straight akkuma taa'umsaa sanatti jechuudha fuuldura ta'uu qaba. Akkaataan haasaa keenyaa harka akkas marannee osoo hin taane harkaan wantoota hedduu brief godha. Harkaan agarsiisaa, harkaan himaa injiraan waan jennu san irratti moor akka wanti haasofnu kun dhugatti dhiyaatuu fi yookaan dhugaate agarsiisaa jechuudha. Wanti haasofnu kun sagaleen akkam ta'uu qaba kan jedhu immoo haa laallu. Sagaleen yeroo haasofnu hamma danda'ame ol ka'uu qaba. Iyyaa gadi garuu hamma danda'ame ol ka'u. Maaliif ati nama tokko nama hedduutti haasofte yoo taate sagaleen kee kun hamma danda'ame nama kanneen hunda bira gahuu qaba jechuudha. Humni sagalee keetii wanti ati haasoftu kun namoota kanneen bira gahuu qaba. Kanaafuu waan haasoftu san hamma danda'ameen ol kaaftee haasa'uudha. Yeroo haasofnu immoo akkuma ol kaasanii haasa'uun jiru sagaleen keenya immoo akka muuziqaatitti gurra namaa keessa seenuu qaba. Yeroo wantoota tokko ol kaaftee haasofte eegas immoo gadi buustee eegas ol kaaftee eegas gadi buustee ol kaaftee gadi buustee akkasitti haasa'uu qabda malee akkuma ol kaafti sanittis ijjiteetumaan haasofti akkasumatti hafuu hin qabu wanti haasoftu kun jechuudha. Akka namaa galuutti haasa'uu qabda jechuudha. Fakkeenya tokko isin haa fudhadhu asirratti. Fakkeenyaaf namichi jeneraalonni waraanatti yeroo haasa'an jechuudha. Hooggantoonni waraanaa kunniin akkamitti waraanatti haasa'an yeroo waraana bobbaasan akkamitti haasa'an inerjii akkamitti itti haasa'an meebii fiilmi irratti arguu dandeettanii dhugaanis arguu dandeettanii ijumaan jechuudha. Humni isaanii jajjabaa wanti sagaleen isaan baasan humna qaba wanti haasa'an sun jechuudha. Kanaafuu akkas ta'uu qaba wanti haasofnu kun humna qabaachuu qaba inerjii qabaachuu qabna wanta jennu kana keessatti jechuudha. Jechoonni yoo akka fakkeenyaaf waraana irratti namichaan jeneraalli jechuudha akkana cabee bakka biyya tana akkuma taane abbootii keenyarra fuunee dhufnee jirra maal goonaree itti rakkannaa amma dandeenya hin deemnee loluu qabna osoo jedhee wayitaase akkanatti so'aase akkamitti waraanni lola isaan waan hoogganuu humna hin qabanii akkamitti hoogganne akkamitti dhahinee lolla ka jedhu itti dhagahama jechuudha. Ajajaan waraanaa wayita waraanatti haasa'u akkasi sagalee isaa ol qabee iyyee humna itti godhee haasa'a. Maaliif humna waraana sanitti humna gochuuf jechuudha. Namni waraana ajaju kamuu yeroo hedduu akkasi humna sagalee cimaa qaba atiraaktii gochuu danda'a. Namoonni ajajaan waraanaa kunniin hedduun isaanii akkasi jechootaan wantoota akkasiitiin waraana kana ho'isanii oofan jechuu akkasi deema.
Kanaafuu poointii tana qabadha. Tooniin sagalee keenya akkas ta'uu qabaa jechuudha. Inni kanatti aanee jiru immoo wantoota pooz jennuu wayiitu jira. Pooz jechuun maa inni haasaa tokko haasofnee jidduutti boqonnaa barbaanna. Fakkeenyaaf osuma haasofne namni yeroo hedduu baratameera kun jedhaa haasa'uun jechuudha. Kun immoo sirrii miti. Haasaa nama jalaa balleessa. Tokkoffaa namichi si dhageeffatu sirnaan si dhageeffatu yoo ati waan akkasii jidduu galchite ta'e jechi tun baay'ee haasaa si jalaa balleessiti. Kanaafuu wayita haasofnu jechuudha. Jecha jettu san fakkeenyaaf soo jecha jettuun bootaa jirree ilaaluu dandeenya jechuudha. Soo jechuun haasofitee kanaaf jettee hatta yoo haasaa keeyyuu dhaabde jechuudha. Haasaan kun itti fufa waan ta'eef namni jidduu hin seenu. Namni biraa jidduu hin jalaa hin seenu jechuudha. Kanaaf jettee sini galee kanaaf jettee haasaa kana jimduun dhaabde. Poozii yeroo hedduu waa lama fayyada. Tokkoffaa namni si dhageeffatu yoo ati jidduudhaan isuma wajjin haasaa kanaaf jettee dhaabbatte si dhageeffata. Wantoota si dhageeffatisan of keessatti gadi fudhatee maal jechuu hida waan jedhu wahiitu itti dhufa jechuudha. Lammaffaa immoo atumti yoo wanta haasoftu kun jechuudha si jalaa wal mammakatee kanaaf jettee xiqqoosii pooz goote yoo jette wanta haasaa jirtu san sirriitti sirna deebifatta yoosuu sirreeffatta jechuudha. Kanaafuu haasaa keessatti wantoota kanneen fayyadamuun baay'ee barbaachisaadha. Egaa waa'ee toonii sagalee yoo hammana jenni jechoota maal fayyadamuu qabna kan jedhu Alberto maal jedha. Jechoonni wantoonni barreeffaman yeroo kamuu sirrachuu danda'an. Wantoonni afaan namaa keessaa bahu immoo takka baheennaan dhaqee gurra namichaa waan seenuuf hin sirratan jedhee isin kaa. Egaa jechi kun baay'ee natti tole. Maaliifi yeroo tokko wanti isin afaan keessanii bahee jedhe abadan sirreessuu hin dandeettan maali? Wantoota akkanaa kanneen sirreessuu hin dandeettan. Kanaafuu wanti takka yeroo takka baheennaan achumatti hafaa jechuudha. Egaa waan dubbannu san eeggachuu qabna. Maali wanti kun rakkina fidaa waan ta'eef jechuudha. Yoo waan sirriin ta'e rakkina fida. Kanaafuu eeggachuu qabnaa jechuudha. Kanarratti immoo maaltu jira jechoota keenya sirreessuu wanta haasofnu ifa gochuu amma danda'ame. Wanta haasofnu kan ifa goonee lafa keenya akkanatti akka arginu kanatti akkanatti sirreessinee lafa kaa'uu qabnaa jechuudha. Egaa poointiin xumuraa jechuudha inni kana keessatti jechuudha. Haasaanis bal'atee guddatee viidiyoonis dheerateera. Isin salachaa jira. Egaa haasaan xumuraa inni namoonni yeroo hedduu waan tokko itti haasofnu jechuudha. Nummaan yeroo haasofnee namni dhageeffatee hin galuu fi dide aaruu dandeessan. Maaliif nama aarsa wanti sun? Sirriidhaan moo aaruun sirriidhaa? Sirrii miti. Maaliif yookaan akkaataatti itti dhiyeessite yookaan immoo wantichatu namicha wajjin deemaa hin jiru namichi waan biraa keessa jira yookaan waan biraa yaadaa jira. Kanaafuu waan sanitti aaruu hin qabne jechuudha. Akkaataa itti waan san dhiyeessinu sirreessuu qabnaa jechuudha. Nama dura dhaabbatanii parfoorm gochuun haasa'uun isteejii qabatanii haasa'uun wantoota kanneen of keessaa qaba. Kanaaf wantootni akkanaa kunneen waan sirratanii waan divilooppii godhamanii meebii namoonni kennama qabanii jiranii garuu namoonni kennama qabaniyyuu wanta kana hin fooyyessatan seerota isaa baratanii wantoota amma jedhe kanneen fayyadamuudhaan wantoota biraa dabalachuudhaan sirreessuun ni danda'ama. Nummoo mooroof wantoota amma haasee kanneen daayinaamik enerjii kenna baalaansii gochuu keessatti akkamitti fayyadamuu qabna kan jedhu kanneen sirreessuudhaa wanti guddaan. Egaa sagantaan har'aafan qabadhee jiru kanuma sagantaa kana qopheessee akkanatti walitti sussufee isin biraan kagee ana Jibriilii isaatii. Egaa chaanaalii kana haga amma sagantaa kana dheeraa kana dhaggeeffatanii sabiskiraayib hin goone sabiskiraayib godhaa please sabiskiraayib. Egaa chaanaalichi sabiskiraayib gochuudhaan humna nuutaa ijaaraa isiniin jenna. Egaa sagantaan keenya kaarraa akkanuma fakkaata. Galatooma ulfaadhaa isin jaalan.